yaa madda jaalalaa galaana koo tiruu kan sirra naccaalu yoomiyyuu hin jiru kan rakkoo fi dhiisee rakkoo kan koo furu kan fuula koo arguuf saa'aan tokkoo turu jireenya addanu baase osoo lubbuudhaan jirru hangana dura jedhee takkaa hin yaanne harmee koo yaa tiru jireenyi biyya baqaa isiin iyyuu maal jiru abshir wal agarra yoomuu abdii hin muru rabbii koo amaanaa si qawaa hundarka jiru harmee deessee koo dandeettuu koo guddiftuu si keessa uf laale bar naaf taateetiin mul'iftuu garas si baadhe jettee dugdatti nan hifattu waggaa lafoo deemtus anaani kan yaabbistu jireenya kan keef miti kiyyaafi kan cinqamtu ufiif dukkana deemtee anaafi kan ibsitu dagalchituu jiruu koo yaa deessee koo guddiftu nagahan si gaafadha akkam harmee koo jirtu luuccaa koo naan jedhaa mataa koo naaf ilaalta anaan ifa baasuudhaaf halkan gurraacha deemta eenu kan akka harmeetti kan namaaf rifatu bakka rakkinnaatti si wajjin dhaabbatu osoo akka isiiti qoreenuu si waraantu hundumaa dandeette kan sirraa qolattu bildila siif taate kan ati irra ceetu mucaa koo siin jetti fuutee ilma qabaattu fuula kee golgolaa tasumaan hayyamtu eebada jireenya waan isiin si gootu harmeen adda si baafti osoo lubbuudhaan jirtu